Ashama harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota Isaat Afaan Oromoo kun Isaat Afaan Oromoorraan kan isinii darbu qophii dhimma keenyaati. Qophiin kun afaan keenya dhimma keenya dubbata. Qophii kanarratti dhimma saba keenya, biyya keenya, naannoo biyya keenyaatiif addunyaa kana laachifnee beektota keenyaa fi ogeessota keenyaa wajjiniin marii goona. Akkuma kanaan yeroo ammaa dhimma saba keenyaa, biyya keenyaa kan ta'e irratti keessumaa dhimma siyaasaa, keessumaa immoo dhimma adda bilisummaa Oromoo irratti yeroo ammaa maaltu jira? Qilleensi bubbisuu wabaa'oo naannoo wabaa'oo kanatti qilleensi bubbisummaa inni nama waan jedhu irratti haasa'uudhaaf deemnaa. Keessummaan koo har'aa sagantaa kanaaf keessummaa miti. Obboleessa keenya Dhaabasaa Waaqjiraati. Dhaabasaan yeroo darbee adda bilisummaa Oromootii wajjiniin biyyatti galee imala godhee achii deebi'ee amma gara Awustiraaliyaatti deebi'ee jira. Maal argee dhufee maaltu ta'ee fuula duratti immoo maaltu godhamuudhaaf deema waan jedhu irratti wajjiniin haasa'uudhaaf deema. Dhaabasaa affeerraa koo kabajuudhaan sagantaa kanarratti argamuu keetiif maqaa dhaggeeffatootaa fi daawwattoota sagantaa kanaatiin dursee isin galateeffadha. Hedduu galatoom Bafiqaaduu atis carraa kana naa kennuu keetiif. Egaa biyya deemtee dhuftee karaa imalli kee natti fakkaata karaa Asmaraatiin baatee Finfinnee galtee Amboos biyyas deemtee deebitee mee gabaabumatti waan dheeraadha. Imalleetti goote akkam ture? Eessaa kaatee eessa geessee deebite mee natti himi gabaabsiituma kana. Egaa akkuma ati kaafte imalichi waan amma adda bilisummaa Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa waliin wal qabateen kanaan deeme ture. Sirreessaan itti dabalu haasaa irratti Amboo hin deemne ani. As Melbourne ka'een Asmaraarra goree Asmaraa keessaas guyyaa wayii turre waraanni gara Itoophiyaatti yeroo deemu gara daangaatti geessinee addi qayyii jedhamutti warri Itoophiyaa dhufanii fuudhanii achiin nuti jila adda bilisummaa Oromoo waliin karaa qilleensaa immoo gaafa fulbaana 15 Finfinnee dhannee Finfinneetti sagantaa simannaa gaggeeffame. Egaa sana booda guyyaa muraasa achi tureen ani gara biyyan dura tureetti deebi'ee imalicha akkas ture jechuudha. Kanuma gabaabaa yoo keessoo isaa gaafatte immoo isatti fufuu dandeenya. Tole armee keetii wajjin walhammattee jirta fakkaata. Kanaa jedheetanii biyyuma deemteetta jedhe gargaaruma sana dha'uu kooti kamiif iyyuu gaariidha. Baga nagaadhaan deebitee egaa akka nuuf alaalatti ilaalaa jirru kan ilaalletti akka ati kaasteettis egaa Asmaraa deemtee loltoonni abaa'oo biyyattii gaggeeffamanii achi immoo ati Finfinneetti dhatte. Egaa loltoonni achi Asmaraa turan suni yeroo baay'eedhaaf kan itti himamaa ture kan jarris eegaa turanii waan biraati. Wanti kun karaa kanaan hin ta'a jedhanii hin yaadne ta'a. Ala meeshaa isaanii lafa kaa'anii biyyatti galanuudhaaf ka'anu kana ala wanti kun itti himame kana maaltu itti dhaga'ame? Gammachuudha moo naasuudha moo maaltu itti dhaga'ame? Achi dhattee gaati gaazexeessaadha. Isaanii wajjiniinis haasofteetta yaada isaanii ilaalteettas maaltu itti dhaga'ame? Hin gammadane moo ittiin tolle moo akka moo ichaatti fudhatani moo akka moo amuutti fudhatani moo maaltu itti dhaga'ame? Maal ilaalte? Loltoonni kun
hedduu isaanii yeroo adda addaatti dhaqee ilaaleera. Bara 2016 kan leenjiirra turan dhaqee ilaaleen ture, kan bobbaadhaaf qophaa'anis ilaaleen ture. Deebi'ee immoo baruma samma keessa jirru kana keessa waxabajjii keessa illee dhimma adda bilisummaa Oromoo imaammata biyya sana Oromiyaa fi Itoophiyaa amma jedhamu kana dabalatee yoo biyya sanatti hireen argame dhaqee waan hojiirra oolchu jedhee imaammata baasuudhaa fi konferensii tokko Asmaraatti qopheessee ture. Gara Juunii keessa yeroo sana dhaqee argeen ture. Wanti jiru loltoonni Eertiraa jiran Eertiraa kan dhaqan leenjiidhaaf yeroo sanatti eega leenjii isaanii fixatan immoo akka haala aanjaa ta'etti kan gara Oromiyaatti deebi'anii lolatti bobba'an. Odeeffannoon qabuu fi hubannoon qaburraa kan ka'e hedduun isaanii kaninaan bara 2016 dhaqee ilaalee ture gara Oromiyaatti deebi'aniiru. Keessaayyuu Oromiyaa lixaa keessa bobbaarra turanii. Warri amma biyya seenanii harki caalan ijoollee yeroon ani imaammata adda bilisummaa Oromootiif dhaqe sana mooraa leenjiitti leenjii fudhachaa turanidha. Fi warra istaafii turan leenjisaa turan warra akkasiiti isaan kanatu biyyatti deebi'e. Amma hojiin isaanii riphee lolaa qabsoo riphee lolaa ijaa ta'ee fi harka caalaa hidhannoo hiikkatanii hidhannoo qabatanii miti kan deemanii leenjitanii booda biyya isaaniitti deebi'aniitu yeroo sanatti meeshaas barbaachisu kan guuttatanii. Amma akkasitti waan jiru hubannoo xiqqoo akka kennuuf jedheen tuttuqe. Waan amma deemaa jiru kana yeroo nani achi ga'utti waraanni saayikooloojikaalii of qopheessee jira. Maaliif akka biyya dhaquu odeeffannoo gahaa qabu akka hireetti ilaalu waan amma argame kana akka hiree gaariitti ilaalu baay'een isaanii yeroon dubbise. Tokko hawwiin isaanii durayyuu ijoolleen kun harki caalan qeerroodha. Qeerroo biyya keessatti fincilarra turanii yeroo fincilli sun mootummaan Itoophiyaa karaa qawweetiin itti dhufee hireen biraa dhabame gara qawweetti deeman ijaa ta'ee fi falmii biyya keessatti gaggeessanitti baay'een isaanii gammadoodha. Gaaffiif deebii waliin godheen hireen dhabamnaan dhufne jedhu yeroo haasa'an hireetu karaa nagaa falmuun nuti goonu kun qawweedhaan deeggarame kanaaf hidhannee loluu qabna innee dhufne jedhanii. Amma immoo hireetu karaa nagaatiin uumame kunis finciluma uummata Oromoo gaggeesseeni qeerroon gaggeesseeni karaa adda addaa gochaa turreeni. Kanaaf hiree argametti dhandhee uummata keenyaan tajaajilaa kan jedhu kan kaasaa turanii. Kana biraan egaa akka waraanaatti kanati yaaddu anachi jiraachuu baadhus hoogganoonni fi sadarkaarra kan jiru orienteeshinii barbaachisu waraanaan kennan jechuu miti. Yeroo nani ga'etti waraanni gammadaa ture. Egaa emooshiiniin isaan agarsiisan hedduu biyyatti deebi'anii karaa uummata isaaniitiif falmachuudhaaf fedhiin guddaa tureera. Garii keessumaayyuu naannoo daangaa Itoophiyaa fi Eertiraa Itoophiyaa gara kaabaa fi Eertiraa kibbaatti yeroo warri Itoophiyaarraa dhufanii isaan fuudhanii tiraafikoonni Oromoo turanii baay'een isaanii akkasumas shofeeronni konkolaachistoonni turan ijoollee qeerroo kana turanii yeroo wal argan hedduu boo'u turanii gammachuudhaan kaan isaanii warra biyyatti wal beekanii akka ilmaan haadhoo tokko wal dhabee deebi'eetti boo'aa turanii wal hammatanii turanii wanni isaa emooshinii guddaa qaba. Kanaaf akkinitti ilaalee ijoolleen kun gara biyyaa deebi'anii qabsoo saba isaanii gaggeessuudhaaf durumayyuu hidhatanii kutatanii deemanii ammas gammachuudhuma sanaatiin kan deemaniif. Kanaaf mallattoo mo'amuu yookaan mallattoo gaddaa irratti hin argine amma achi turetti. Baay'ee gaariidha. Egaa isa booddee immoo hooggansatu biyyatti galee. Hooggansi gaafa biyyatti galee jedhu immoo simannaan Finfinnee keessatti godhamee fi namni achi irratti ba'ee seenaadhuma magaalaa sanaa keessatti iyyuu isa jalqabaati waan jechuu danda'amudha. Inni baay'ee waan dheeraadha yoo dubbachuu barbaanne. Egaa atis biyya sana keessa turte.
hiriira ba'amaa ture nama magaalaa sana keessatti ba'aa ture hundumayyuu yeroo adda addaa argiteettaa eega biyyaa baates amma wanti ta'ellee kan jirre hin jiru garuu seenaadhuma magaalaa sanaa keessatti hiriiraan wal qabatee baay'ina namaa argaatu turte. Mee isa sana akkamitti ilaalte miira namaa sana haamilee namaa sana bakka adda addaatti bakka dheeraadhaa miilaan deemanii torban tokko fa'aa miilaan deemanii dhufan qeerroon kuni maal sitti uume gaafa sana ilaalte maal irraa argite gabaabumatti simannaa sanarraa isa Finfinnee keessaatti maal argite? Wanniinsa baay'ee sinuu kallattiin ilaalaa waan turtaniif ibsuun baay'ee salphaa miti dhugaa dubbiifoo ta'e yeroo Asmaraarraa kaanee Finfinnee seennu Finfinnee akka xiyyaararraa buuneen nama simannaadhaaf keessa turetu nu mudatee uummati kun cabsanii dhufanii fiiganii kaan isaanii boo'uu kaan isaanii lafatti kufanii gangalatu ayyuu duree kana dhaqanii qabatanii jedhan irra jireessayyuu mudannoon qabu keessaa anu kaameeraa oon godheera seetan kaameeraa otoo oon godhiin garmalee mooshinii keessa seenee nama ilaalaa ture booda agaa wayii idda deeme boodannaan ilaalu kaameeraa waraabaan jiru baay'ee haala ibsuuf nama rakkisu ture na arganii uummati kun amma kana jaalala qabaate amma kana hawwii qabaate jiraachuunsaa akka raajitti himamuu namatti fakkaata. Kan si dhibu jilli karaa Asmaraa gale kun airportiin illee hojii dhaabe jechuu dandeessa. Airportumti piroosesii hojjetu sana dhaabeetu namuu kan biyya alaarraa gale kan iddoo adda addaa gale illee otoo viizaan isaa rukutamee intiraansi viizaa yookaan kan biyya keessatti seenan sun rukutamiin kan gale cabsaniituma namni yaasan jechuudha. Hojii hundi dhaabee warra poolisii jettamoo warra maaloo jetta namni hundumtuu waan biraa keessa galee ture. Moshiniin namaa baay'ee guddaa ture namni hedduun hin boo'a ture namni kaansaa waan inni godhu kana ibsuudha baay'ee si rakkisa ture. Airportii keessatti gamma insidensiin akkasitti ta'e kun keessuma dubartiin tokko fiigdee dhuftee lafa dhooftee yeroo ishiin akkas taatu sana ishi dubbisuufi sireen hin jiru ishiillee waraabuudhaaf aga wayii argadheera garuu itti sittee maaltu akkas si godhe jettee gaafachuuf hireenuu hin argamne ture baay'ee wanni ture. San booda sintu nu dura arga ture nuti xiyyaararra turre Eertiraattis konneekshiniin badaa gaajaan turreef akka gaaraan hin arginu gaafa dhufnee airportiirraa kaanee amma dirree masqalaa iddoo waltajjiitti qophaa'u sana karaarra deemaa arganii wama miraakilii addaa wayii dhansee airportii gaafa dhandhee dirree masqalaa gaaf seennu immoo karaan achi waa darbaniif namni seenuyyuu hin jiru baay'ee rakkisaa ture jechuudha. Uummati ani seenaa biyya sanaa keessatti akkatu kaafte namni akkas ba'ees hoogganasaa hayyuusaa dhaabasaa simateen argine. Egaa kun maalirraa dhufaa tokko jaalaluma waa'ee saba isaanii waa'ee uummata isaanii yaaduu fi jaarmiyaan kun immoo kana nuuf da'anii wal'aansoorra turuu isaarraa kan ka'e natti fakkaata. Lammata wareega kaffalametu jira bakka adda addaatti Oromiyaa kana keessatti waggootii 45 guutuu namni maatiin irraan hidhamne namni irraan ajjeefamne jira. Peenii sanatu jira namni kan akkasitti kakaasee fide. Inni biraa cunqursaan biyya sana keessa ture kan jechaan ibsamuun oli maaliifi biyya biraa keessatti namni hidhame jedhee namni mirga isaa gaafata bifa kootiin umurii kootiin akkas na godhan jedheetu biyyatti dhalate keessatti sabni sun dubbatee dhageessifachaa hin turre. Wantoonni kun hundi kuufameetu akka sabni kun iddoo tokkotti deebi'ee abdii gara fuulduraa argatuuf isa kakaase natti fakkaata. Guyyaa guutuu haalli achitti ture baay'ee adda ture. Hayyuu dureen sa'aatii dheeraadha kanaa isaanii guyyaa sana sa'aatii amma sana namni dhaabbatee egaa akka kaleessaa sa'aatii galeetu jedhani
irraa jalaan hoogganoonni jiran bulchaan magaalaa Finfinnee kun naannaasaa sa'u ijoolleen maal jedhan dabareedhaan namni otoo walirraan kutis deeggarsa guddaa kennaa ture keessayyuu yaangiidha kan qeerroodha kan baay'atanii. Ani baay'een ajaa'ibsiifadhee kutannoo isaaniis disipiliinii isaan qabanis keessumaa wanti iddoo istaadeemii sanatti amma sagantaan sun xumuretti naamusaan gaggeeffame daqiiqaa sagantaan kun xumure booda nama gara walloorraa dhufan ture ani intervii kan hin godhu bakka moggaa tokko irratti intervii godhennaan garagalu namni tokkoyyuu hin jiru. Istaadeemii akkasitti guute sana akka ajajaan deemaa jedhametti namni naamusaan otoo waan tokkoon godhi yaa'ee deeme jechuudha. So uummata ammas guddatu kun iddoo tokkotti ba'ee naamusaan hoggana isaa dhaggeeffatee waan jiru darba odeeffannoo jiru fudhatee saatii isaatti ba'ee qajeelee kun hundi egaa naa ibsanii seenaa keessattis isa jalqabaati. Maalirraa ka'ee kun akka adda addaatti ibsamuu hin danda'a. Ani keessumaa naamusti namni keenya agarsiisaa ture, kabajaan namni keenya agarsiisaa ture, jaalallii fi fedhii waan dharraan waan inni barbaadu sun guddaa akka tureen argee kabajaa warreen wareegaman dabalatee warreen wal'aansoo guddaa godhanii sirnuma biyya sanaa keessatti illee jijjiiramni akkasii kun akka dhufu godhan kanaaf kabajaa guddaa akka qabaannu kan godhe jedhee tan yaadan gama kooti. Gaariidha. Egaa maaliif ta'e wanti suni waan jedhu ittaanee kaasuuf hin ture atillee tuttuqteetta. Dhugaadha kun tokkoffaa dhaabni suni yookaan immoo namoonni dhaaba sana hoogganaa turanii wareegamni jarri kaffalaa ture waan salphaa miti umurii isaaniitii kan dabarsanii kennanii sanaafis galateeffachuudhaa fi dinqisiifachuudhaa fi kun waan guddaadha. Karaa biraatiin immoo abdiidha. Waan gaariitu nu dhufa kana booddee waan nu barbaannetu nu dhufa karaa nagaatiin hin arganna duuti afee karaa nagaatiin waan barbaanne argachuu dandeenya abbaa biyyummaa keenya gonfachuu dandeenya nageenya argachuu dandeenya waan jedhudha abdiidha wanti kun caalaasaa garuu wanti sun egaa sabni keenya sana abdatu malee Oromoo duwwaadhaaf iltuu hin ta'in biyya Itoophiyaa sanaatiif iyyuu nageenya buusuudhaa fi tarkaanfiin fudhatame waan salphaa miti. Oromoo duwwaattuu hin ta'in sabni biraallee bahee jarana isinis fira keenyaa lammii keenyaa rakkattanii biyyaa baatanii lolatti galtanii namni quufaan gadi bahee lubbuusaa kaffaluudhaa fi lubbuusaa dhabuudhaaf hin bahu waan rakkoo qabdu gaaffii qabdu kun immoo karaa nagaatiin deebi'aa lola dhiiftanii deebi'uu keessaniif baay'ee sin galateeffannaa jedhee namni hundumtuu yaa'ee Oromoo duwwaattuu hin ta'in simachuudhaaf galateeffachuu qabaa ture garuu kan argaa turre akkasaa ta'ee ijoollee dhumayyuu dargaggoota miila isaaniitiin deemanii biyya qaxxaamaranii dhufanillee magaalaa Finfinneetti hin galtanu jedhanii gara Burraayyuutti keessumaa dhorkaa turanii balaallee miidhaarree irraan gahaa turanii isa booddees immoo wanti ta'eera wanti dubbatamaa ture waan biraati dhugaan lafa jiru immoo bakkuma jirtu jirti mee gabaabaadhuma sanatti waan kanarratti waa'ee Burraayyuu irratti ta'e sana ittumatti biyyaan bahin waan sana ilaaltee tanatti fakkaata isa irratti mee gabaabaatti waan natti himtu qabdaa laata? Wanniin rakkoon biyya Itoophiyaa keessa jiru kompleksiin guddaadha dhugaa dubbiifoo ta'ee of eeggannoo barbaada. Namni miidiyaa kanarra hojjetus jechoota itti fayyadamnu yaadi bu'uuraa nuti dubbannu kun yoo of eeggannoodhaan hin deemne rakkinumatu dabalamaa deema. Wanta amma hiikuudhaaf tattaaffatamu kan jaarraa tokko oliif kuufame rakkoon kun waan namni tokko halkan tokkotti fidee miti. Aadaan keenya kan uumetu jira, aadaan saboota biyya sanaa kan uume jira, sirnichi kan dhalchee jira, kun hundi wal qabateetu jira. Kabajaan dhala namaatiif jiru baay'ee xiqqaadha biyya sanaa. Namni akka beektu sanyii isaatiin, bifa isaatiin, saala isaatiin, gosarraa dhalateen
iddootti balfamuudha. Kun immoo irra jireessa maatii keessaallee hin ba'a. Maatiin akkitti ijoollee isaanii guddisanis rakkoo mataa isaa hin qaba. Kanaaf sirni sunis wanti inni dhalcheen jira. Tokko ol kaasee tokko gadi buusee kun hundumtuu jira. Kanaaf kana biraan biyya sanatti amma kan arginu hojii dhabdummaan kun guddaatu jira. Sodaa adda addaatu jira. Hiree argameen namoonni waan garaagaraa gochuudhaaf wanti yaalanii jira. Dhaabbileen siyaasaa kunillee baay'een isaaniis akka siyaasaatti innaa dhaabbatan tooftaaf tarsimoon isaan ittiin mo'achuudhaaf deeman kun aadaadhuma dulloomaa duraan ture sana kan of keessaa qabu. Ajjeesanii rukutanii yookaan itti duulanii waa gochuudhaan kan dhufe malee wal kabajanii waan qabatan sana sabaa ibsaniitu kanan sinii godha'ee abdii uummataa kennanii isarratti hundaa'anii miti kan hojjetan. Kun hundi kompleeksii qaba jedhee yaada. Waan ammati silaa jalqabarratti silaa namni biraayyuu dabalatee bahee simachuu qaba jette yaada bareedaa kaafte. Ijoolleen xiyyaara nuti ittiin dhufne keessa turan gariinsaa saba biraati. Saba beeluun jedhu Oromoo miti. Ijoolleen kun akkitti isaan hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo fi hoogganaa adda bilisummaa Oromoo biyya Asmaraarraa gara Itoophiyaa seenaa ture sana tiriit gochaa turan hedduu si ajaa'ibsiisa. Jaalala isaan agarsiisaa turan, kabajaa isaan agarsiisaa turan. Biyya sana keessatti dhaabni kun impaaktiin uumuu danda'u warra hubatan paayileetota gargaartota paayileetotaa dabalatee jechuudha. Akkitti isaan ilaalaa turan inni argitu. Namoonni haala inaan jofneef malee odeeffannoo walqixa hin arganneef malee namni baay'ee waan akkasii akka godhuun argita jechuudha. Jaalala guddaa agarsiisaa turanii yeroo gara fuulduraatti sagantaan kun hojjetamu nan kaasa. Biyyuma keessallee seenee warri inni argee dubbise saboonni garaagaraa waa'ee adda bilisummaa Oromoo waan mootummaan waggaa 27 guutuu itti hime waan nabii ta'e mataadhaa qabu. Garuu gaafa haasaa dureen godhe sana afaan Amaaraatti kanii fi kanin eerpoortiitti dubbates dhaga'anii jedhan edaa OLF akkasii akka nuti yaadne kanaa miti. OLF cunqursaa dhabamsiisuuf malee biyya diiguuf miti edaa kan hundaa'e jedhanii warra haasaantu ture. Namootaan waliin haasaa ture. Deebii akkan sila kaase uummati ammas guddatu qeerroon ammas guddatu Finfinnee galee otoo rakkoo hin uumiin deebi'ee ba'uun iyyuu uummata baay'ee ajaa'ibsiiseera jechuudha. Uummata baay'ee. Kanaaf gariinsaa rakkoon burraayyuutti dhalatee fi waan jedhu tokko sirnichuma keessaa duraan kan turee fi kuufamee kan ture hiree kanatti kan fayyadamuuf godhameedha natti fakkaata. Inni kan faaktii yoo hin qabaanne beelebelu jechuun gaarii miti. Negative attitude adda addaatu jira. Sodaarraa ka'amee kan namoonni uuman. Kanaaf uummata amma kanaan magaalaa Finfinnee seenu warri duraan waan Oromoo fi waan adda bilisummaa Oromoo waan gaarii ittiin himamne kun waan akkasii sammuu isaanii keessa jiraachuun sin ajaa'ibu. Maaltu nurraa barbaadama asirraa kaatee adda bilisummaa Oromoo hojii guddaa hojjechuu akka isarra jiraatu, hojii PR guddaa hojjechuu akka isarra jiraatu sitti agarsiisa jechuudha. Uummata naannoo Finfinnee keessumaa magaalaa sana keessa jiran, impaayera sana keessa jiran, Amaaraa ta'u, Beenishaangulaa ta'u, adda bilisummaa Oromoo akkuma Oromoon abdatu kana uummati biyya sanaallee kan abdachuu qabu ta'u. Jijjiirama amma biyya sana keessatti dhufeef adda bilisummaa Oromoo gahee mataasaa kan taphate ta'u akka hubataniif hojiin hojjetamu akka qabu sitti agarsiisa. Hir'inni akka jiru sitti agarsiisa jechuudha. Maaliif madaalliin miidiyaan haqa bifa hundumaan jiru adda bilisummaa Oromoo soo hir'ina qabaate hir'a sana baasanii jabina inni qabu jabina sana baasanii kaayyoo isaa baasanii himuun sun badaa hin turre jaateef halkan tokkotti immoo raajiin akka uumamu yaaduun nurra hin jiraatu. Kun hin jira achi keessa. As keessa immoo warri beenzila kana qabsiisanii jeequmsa kaasuudhaaf yaalan hin jiran jennee yaaduu hin dandeenyu. Ebelu kan jedhu akkuma si ibsanii faaktii jaan qabaanneef maqaan dha'u. Garuu miidiyaa oo dabalatte miidiyuu malee oo fudhatte miidiyaan akkitti konfliktii gabaasu oo fudhatte rakkoo gurratti argita jechuudha. Kan biyya laayyuu dhiisiti kanuma biyya keessaa jechuudha. Yeroo rakkoon dhalatu gaheen miidiyaa maali?
akkamitti emotionii ibidda qabsiisaa deemu kana qabbaneessaa deemuutu irra jiraata. Of course qabbaneessuun hojii isaa ta'uu baatullee faaktii jiru irratti hundaa'ee namoota aariidhaan emotioniin guutamanii dubbatan kana keessaa faaktii isaa fudhatanii baalaansii godhanii akka namni awareness argatuuf hojjechuu kanarratti miidiyaanis hir'ina mataasaa qabachuudha. Iddoon dhalate burraayyuu jedhanii akkitti gabaasaa turan sana argaan ture. Kun akkamitti furmaata argata? Miidiyaa leenjisuu si barbaachisa. Miidiyaan hundumtuu maanuwaala gaazixeessitoonni yeroo konfiliiktiin adda addaa vaayolensiin dhalate ittiin hojjetan yoo hin qabaanne rakkoo ta'a jechuudha. Akkuma itti dhaga'ametti namni hojjeta. Kanaaf miidiyaarraa kan eegamu maanuwaala istaandardii isaa eeggate qopheeffachuun miidiyaa Itoophiyaa biyya sana keessa jiran hundarraayyuu kan eegamu ta'uun obzervi godhee jaarmiyaan siyaasaa hundumtuu immoo yeroo rakkoon dhalate fala kan ta'u akkamitti baanee dubbanna ani akka isaan mala qabaatan inni kun metodoloojiin kun baay'een isaa hin turre maaliif hidda dhalatee booda waan himamu turee himamu argita jaateef so warri akkatti kaafte egaa eenyu kana godhe nama gaddisiisa sabni kamuu biyyi kamuu Oromoo ta'e saba biraa ta'e lafa Oromoo irra kan jiraatu ollaa Oromoo kan jiraatu sababni inni ajjeefamuuf hidhamuuf dararamuuf hin jiru wanti sun dhalachuun nama gaddisiisa garuu risk assessment warri qophii kana qopheesse naa ilaalu balaan akkasii dhalachuu malaa akkamitti xiqqeessina ani qophiinis agawayii gaa ta'e jiraachuu dhiisuu akka malu namatti agarsiisa maaliif sana booda babal'ate booda waan tattaafatameef anyhow asirraa kan barnooti fudhamu ebelu balleesse ebelu tachi godhee caala waan akkasii boru akka nuti hin deebine maal goone hojjechuu qabna ani gama Oromootiin kan hojjetamuu qabu saboonni biraa Oromoo akkan sodaanne abdii akka irraa horatan qabsoo Oromoon gaggeessu mirga isaa kabachiifachuuf cunqursaan akka dhaabbatuu fi nagaan akka bu'u badhaadhinni akka jiraatuudhaaf akka ta'e hojiin hojjetamu hedduu afaan saboonni adda addaa dhaga'aniin hojjetamuu qabu irraa kan eegamu natti fakkaata. Akka biyyaatti immoo yoo biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun sabni biyya sanaa nagaan akka waliin jiraatu barbaadame ammallee national consensus uumuun barbaachisaa namoonni wal keessa deemuun gargaarsa walii godhuu walii birmachuun mirga walii kabajuu eenyummaa walii kabajuu ilaalcha walii kabajuu sabni kamii saba kaan hin caalu sabni kamuu namummaan isaa wal qixa hiree dhabuudhaan barnoota dhabuudhaan carraa adda addaa dhabuudhaan boodattafuuf dura bahuutu jira duroomuuf hiyyoomuutu jira malee namni wal qixa yaadi inni qabu yaadaa fi namummaan isaa adda adda jedhee namni maatii irraa qabne manneen barnootaa qabne miidiyaa qabne biyya sana keessatti gadi teenyee hojjechuu nu gaafata isa kanatu araara fida isa kanatu walubannaa fida biyya weestarni keessatti warra amma weestarni nuti arginu halkan tokkotti achiin geenye garuu hojjetanii gaanii akkatti isaan ga'an immoo yoo deebinee ilaalle akkasumatti hojjetanii dhufanidha so rakkoon burraayyuutti dhalate kuni extensionii rakkoo bara duriiti malee an akkan ilaalutti kan halkan sana dhufee miti baay'een isaa namni dogoggoraan kan kaka'ee godheedha sodaan raayis kan ka'eedha isa Oromoon abdatu warri biraa immoo sodaa nu ittuumaa har'a nurra galagaraa Oromoon nu balleessa aniitu yoo waan amma ibsu kana qabbanaa'ee qalbiidhaan hin ibsine rakkoon dabalaa deemaan akka nam tokkootti yoo faaktiin jiraate immoo ragaarratti hundaa'anii kana jaarmiyaa kanatu keessaa qaba kanatu balleesse jechuun barbaachisaadha. So iddoo dhugaa fi haqa yookaan immoo waan dubbattu sana waan si gargaaru hin qabnetti akka nama miidiyaatti of eeggannoon responsibility fudhatanii hojjechuun namarra jiraata. Ijoolleen hojii hin qabne yeroo rakkoon dhalatu maal akka godhan maaliif akka godhanis hubachuun nurra jiraata rakkoon akkasii Finfinnee keessatti yeroo adda addaa ka'eera hin beekama sanyii irratti hundaa'in malee kanaaf miidiyaan silaayyuu akka hojjechaa turetti waa'ee Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo miidiyaan biyya sana keessa ture adda bilisummaa Oromoo akka waan nama qalee nyaatuutti kan miidiyaan Itoophiyaa halkanii guyyaa hojjechaa ture sila akka inni hojjetutti sanaa ol rakkoon uumamuu qaba ture. Ummatichiyyuu baay'een isaa yoo ilaaltu warra waa hubatuudha malee sanaa ol deemuu kan qabu ture.
kanaaf kontekstii keessatti ilaalu wanti guddaa sun gaggeeffamee warri waan sana waamee Finfinnee dhufe rakkoo sana hin uumne rakkoo sana garuu akka uumamuuf abdii isaan agarsiisan fedhii isaan agarsiisa warra biraa keessa sodaa kaaseera dafanii immoo kun hunduma keessaniif jedhanii gama miidiyaa gara dhaabaanis gara Oromoonis hojjechuu irratti hir'inni jiraachuu mala namni keenyas immoo miidhaa kana dura irra ga'e irraa ka'ee waan xiqqaadhaan dafee haaree tarkaanfii fudhachuun kun hin dhalachuu danda'a. Waan hundaafuu waan guddaa uumamuu malu keessaa xiqqaan uumameera. Sanaan darbuunsaa immoo hedduu nama gammachiisa. Warra lubbuunsaa darbee fi warra qabeenyi jala manca'e qeessaanirraa buqqa'eef gaddeenyum keenyatti keessattuu hin uumama. Karaa dandeenyuun immoo jaran gargaarra. Hojiin akkasii gara fuulduraan naa dhufuuf immoo barnoota irraa fudhatamu guddaa natti fakkaata. Ulfaat yaada guddaa kaaftee egaa haa ta'u malee abdiinis akka jiru sochii kanaan wal qabatee akkuma abdiin jiru sodaan illee jira. Waa'ee kanarratti abaawoon biyyatti galuudhuma kanaan wal qabatee siyaasa biyya sanaa keessatti hirmaannaa gochuu isaatiin wal qabatee namoonni tokko tokko sodaa qabu, shakkii qabu, amantaadhuma dhabuudhaan jechuudha. Maanni namni guyyaa bofa argee halkan haada yookaan funyoo baqataa waan jedhutu jira waan akkanaa yoo ni dogoggore natti himta. Wanti tokko tokko jira amma eeguma abaa'oon biyyatti galee jalqabee abaa'ootti quba qabu kana wanti godhamaa jiru jira. Isa amma gaafa Juunii 16 sana jechaan muummicha ministeeraa irratti yaalameera jedhamee jira. Wanti suni karaa seeraatiin deemaa dhufee amma namoonni mana murtiitti dhiyaachaa jiranu abaa'oota akkana godhe jedhamee dhaqee uummanni kan jechaa ture dura waan biraa ture amma deemee abaa'ootti hidhamaa deemaa jira. Karaa biraatiin mootummaan illee afaanii baasee hin jedhin malee isuma sila kan kaasne buraayyuu kan kaasne irratti iyyuu miidiyaaleen adda addaa ammas abaa'oodhumatti dibaa jiru. Gidduudhuma kanallee bakka adda addaatti gara Kaamaashii kanatti illee isa booddeetti dhufnaa waan ka'aa jiru irratti abaa'oodhumatti quba qabamaa jira. Namoota tokko tokko wajjiniin gaafa waa'ee kana dubbadhee jedhu kuni amala adda wayiiti. Amala Ihaadigi. TPLF mootummaan TPLF kun kanaan beekamaadha. Waaqa qopheessanii yakka wayii qopheessanii ishuu wayii qopheessanii abalu jedhu kaardii qopheessanii lafa kee'atu yeroo kamiiniyyuu beekanii dubbachiisanii miidiyaatti kennanii waa ofii isaaniitti godhanii abalutu kana godhee ragaa qabna jedhanii lafa kaa'u. Ragaa sobaa dhiyeessuudhaaf garri waan baay'ee tireediitti ta'an hidhamtee argiteetta. Ani hidhamee argeera waan jarri godhu karaa ragaa sobaa dhiyeessuudhaan waan beeknudha. Amma yeroo ammam waan kanarraa jarri bilisa ta'es hin beeknu. Kanaafuu amma abaa'oon fuulduratti siyaasa biyya sanaa keessatti hirmaachuudhaaf deema. Filannoo irratti hirmaachuudhaaf deema. Akkuma sila kaafne immoo namni ba'ee suni deeggarsaaf ba'e kun yoodhuma sagalee kennuun dhufillee walakkaa dhumti isaallee yoo sagalee isaa abaa'oodhaaf deeggarsa abaa'ootiif kenne waan uumamuu danda'u biyya sanatti hin beekna. Waanuma kanaaf jedhaniitu kaardii qopheeffatanii gaafa abaa'oon ol ka'uudhaaf jedhu waa tokko mootummaa kiristaayii gazu mootummaa irratti karaa nagaatiin illee yoo dhiibbaa godhe kaardii sana kaasanii kana qabdaa achitti akkana gooteetta nama ajjeeftaniitu nama hiitaniitu hidhattoota qabdu kana gochaa turtanii kaardii kana qabdu jedhanii sodaachisuudhaaf rifachiisuudhaaf wanjaluma yakka qopheessanii mataa isaaniitiin akkana gochaa jiru. Kanumaafuu fuula duratti amma abaa'oon hidhannoo hiikkateera amma tokko immoo ganaa hiikkannee hin fidnee mootummaa wajjiniin gadaa dubbachaa jirra jedhanii obbo Toleeraan gidduu kana waan dubbatan hin nageessa. Keessumaa immoo waan ibsaa obbo Addisuu Araggaa kenne tokko irratti deebii kennan irratti
kun jira gabooddee akkuma waliigaltee sanaatti waliigalteen sun ifaa ifatti bal'inaan uummata isiniif hin himamne hin beeku manni caalaan garuu qawwee akka jirutti hiikkachuu akka qabudha. Kana booddee qawwee egaa hiikkachiisee booddee homtuu hin jiru abaaboon harka kenneera. Kana booddee jedhu kun kanuma mo'uu danda'u. Kanaaf amma sababa hundumaa abaaboo irratti dibuudhaaf sodaachisuudhaaf deemu waan jedhu namoonni yaada adda addaa waan dubbatanu dhagaheen ture walitti qabeen ture. Yaannan siin jedhe wantan siin jedhe yoo hubatteetta ta'e yoo sii galeera ta'e akka gaazexeessaa tokkootti akka nama siyaasa biyya sanaa keessatti siyaasa Oromoo keessattis immoo yeroo baay'eedhaaf hirmaachaa turetti course of actionii sirna sanaa immoo akka nama beekuu tokkootti maaltu sitti dhaga'ame yoo na hubatteetta taate yaada koo. Waan bal'aa akka kaafte inni jalqabaa adda bilisummaa Oromoo yeroo hiree amma argatetti seenuun mataansaa isaaf qormaata tokko jechuudha. Maaliif daandiin kana dura fashalee amma irra deebi'aa jira. Kana dura fashalennaan jiru 91 seenamee tattaaffatameetu biyya sana keessatti mootummaa sana wajjin hojjechuun dadhabamee deebi'anii ba'anii jechuudha. Waggaa 20 wayii dhaabni kun of ijaaree deebi'ee immoo yeroo inni humna isaa itichattee jedhutti immoo hireen kun uumame. So istragiliin adda bilisummaa Oromoo dura qabu keessaa tarsimootiin qabsoo gaggeessu keessaa hidhannoon tokko karaa nagaa tokko dippiloomaasiidha waan akkasii fincila uummataa kan kakkaawwatee jira. Amma waraanni irraa dhaabbateera jechuudha. Qabsoo inni gaggeessu sana keessa hidhannoodhaan loluun hin jiru. Amma beezikaalii akka miidiyaatti innaa ilaallu jechuudha. Kan adda bilisummaa Oromootti loluuf deemu siyaasa isaatiin amma. Siyaasaa fi karaa nagaatiin ijjannoo qabuun fedhii uummata Oromootiif qabuu fi waan hojjechuu deemuuf uummata biratti of agarsiisee isaa mo'achuudhaaf deema ta'ee fi dirreen kun amma nagaa ta'etti adda bilisummaa Oromoof qormaata yoo haa ta'u malee waan isa yaaddessu natti hin fakkaatu. Garuu amala mootummoota Itoophiyaa kana dura turanirraa ka'amee wanti kaleessaa akka dhufne abdiin maaltu jira kan jedhudha. Tokko hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawid dirree masqalaatti naasaani kana booda duubatti hin deebinu hiree kanatti fayyadamnaa asumatti akka taanu taana kan jedhu ergaa dabarsan qabani. Kana jechuun adda bilisummaa Oromoo kutannoon inni karaa nagaatiin biyya sana keessatti falmaa gaggeessee uummata Oromoo akka inni hiree isaa murteeffatu taasisu suni jabaadha jechuudha. Haasaa kanarraa naa fudhan. Wanti fedhe yoo godhame wanti gara qabsoo hidhannootti deemsisu haala amma jiru kanaan akka hin mul'anneef hin jirre dhaabichi ijjannoo agarsiiseera. Sanarraa ilaalla. Amma akkuma kanaan dura dhimma isa kaan keessatti kakaase adda bilisummaa Oromoo irraa kanannaa hubannu warri biraa immoo maal jedhu inni kan jedhu OPDO kun amma jijjiirama isaan gara gubbaarratti argisiisan fundamentaalii caasaa dhaabichaa gara dakaaf giddu galaa keessa hin jiru. Caasaan dhaabichaa gara dakaa silaayyuu naafa ta'eera hojjechaa jiru yeroo ammaa kanatti. Amma maa inni warra OPDO kana keessa jirani abdiis miseensota isaanii fi deeggartoota isaaniitti ibsachuudhaaf political conspiracy isaan goggodhanii jira. Amma ijoolleen OPDO keessa jijjiiran kun kan akka addisuu kun darbanii kan darbatanii kaansaa isaanu mataa isaanii bilchina dhabuurraa waan godhanidha. Aadaan isaan keessa turantu aadaa amma keessa jiranii miti. Aadaa biraa keessaa dhufanii deemanii fi isaan buta deebiseetuma ittiin faraddu teessee naa ilaaltu. Miidiyaatti ba'anii naasaanii uma hubatama miidiyaa isaan political gainidha akka isaan jechoota garaagaraa dadarbatanii fakkeenyaaf kana dura adda bilisummaa Oromoo guutummaatti hin deebi'iin waliigalteen taasifamne addisuun ba'ee ibsanni kennee jira jechuun amma kanatti addisuu kana nama waa hundumaan ikkub ta'etti ilaaluun nurra hin jiru. Waan isaan godhan hir'inumaa fi bilchinumaa fi aadaan biyya sanaa isaan itti guddatan sun kan inni qaburraa
dhufee wanti tokko gara duubaatti akka isaan deebisuu margita. Waan kana hin godhanii jettee yaaddaa boru fakkeenyaaf filannoon gaggeeffame filannoon kun filannoo dhibba qulqulluu ta'a hinatamuu maaloo hin godhamu jettee yaaddaa amma kan kootti lakki oma hatu oma waliin dha'u garuu filannoon kun xiqqaatu haa guddatu kan kana duriirra xiqqoo fooyya'insi agarsiisa kan jedhuun qaba. Amma kana dura ture sanarra xiqqoo fooyya'insa agarsiisa garuu alkan tokkotti raajiin uumame immoo waa hundi jijjiirama jennee eeguun nurra hin jiraatu. Akkuma marginu naawaa dhalate quba walitti qabu jira waa'ee amma gaafa Juunii 16 Prime Minister deeggaruu Finfinnee irratti boombii dho'ee jira. Amma yoo himannaa abbaan alangaa baase sana ilaalte warri waan kana hojjetan adda bilisummaa Oromootu aangoo qabachuu qaba jedhu ilaalcha jedhu qabu jedha. Amma kanarraan alaa adda bilisummaa Oromoo fandi godheeraa gargaareeraa kana godheeraa dhaabicha kana goosise kan jedhu hin qabu. Inni lammataa himannaan kun chaarjii dhiyaateedha mootummaadhaan. Ganaayyuu mana murtiitti dhiyaatee ragaadhaan deeggaramee ragaan sun mirkaneessee ragaan sun hammam qabatamaadha. Murtiin ganaa kennamam. Ingeenye amma odeeffannoo namoonni manadhaa keessatti reebamanii haa ta'u, doorsifamanii haa ta'u, sodaan haa ta'u, dhugumayyuu sobaa isaanii waan hin beekamne irraa ka'ameetu. Kanaaf kontekstiin jecha achi keessa jiru ilaalcha akkasii warra qaban jedha malee adda bilisummaa Oromoo ergee siin jedhu dhaabicha waan gaafatu siin jiru himannaa sana keessa. Inni kun sirriidha moo sirrii miti? Gar fuulduraatti kan manni murtii sun qulqulluu ta'ee ifaa fi qulqulluun hojjetayyuun kan qulqulleessu jechuudha. Kanaaf namatu utaalee hubannoon nama keenyaa waa substantiate godhee bilcheessee maal jechuudha jedhanii kaa'urra caafii ishii qabatanii fiiguu jaata'e fiigan ittiin fuudhanii fiiganii. Politikaa ga'een gochuuf immoo jecha adda bilisummaa Oromoo sana keessaa baasuuti isaanirra ture akka seeraatti warran baasan waan namichi jedhu kaa'uutu irra jira. Miidiyaa irrattis ba'anii jarri abaa'uudha hin jenne kanaaf inni kunis amma kana badaa waan nama yaaddeessuun kaatu gama kooti. Maaliif otuma ta'eyyuu adda bilisummaa Oromoo yeroo sanatti mootummaa Itoophiyaa wajjiniin hariiroon innas ture lolarra turan hin fixanne wanni otuma godheera ta'eyyuu hariiroo lolaa keessa turani garuu amma kanatti inni sun ishu guddaa ta'eyyuu kan ba'u miti. Namatu speculationiin innaa sana boombii sana kan qindeesse warra TPLF faangoorra tureedha maaloo ijaa jedhanii fi amma isaanirraa kaasanii as fidaniitti fiigan. Innaa sana iyyuu evidensii maalirraa kaatee jara kana jette qabatamaan ragaa maalii qabda tilmaamuma yaada sammuutti uumamirraa namni haasaa ture jechuudha. Kanaaf inni kunuu waan amma kanatti gatii kaasu natti hin fakkaatu. Deebi'ii kan amma dhiyeenya kamaashii keessatti dhalates addisuun kan barreesse sana argeera. Kontekstuaalii barruun sun rakkoo qaba. Akkitti nuti waa dhiyeessinetu yeroo baay'ee rakkoo uumaa deema. Akkitti namichi dhiyeesse yookaan addisuun barreesse suni sababa waraanni adda bilisummaa Oromoo bulchitoota aanaa kamaashii ajjeesaniif rakkoon kun dhalate jedhee ibse. Amma yeroo konfliktiin ka'u ati daanyaa taatee isa kana ibsuudhaaf miti kan deemtu. Tokko inni jalqaba akshiniin fudhatamu konflikticha dhaabuudha otoo hin babal'atin. Addi bilisummaa Oromoo ajjeese ragaa qabatamaan koortiitti dhiyeessita. Amma uummati 70,000 buqqa'utti eeguun sirra hin jiru. Amma silaa kan eegamuu qabu tarkaanfiin fudhatamee namni du'eera warri biraa ittaansanii akka hin duunee fi warri nama ajjeesan immoo akka seeratti dhiyaatamudha kan irratti hojjetamuu qabu. Fuutee miidiyaa irratti sanatu dhale kanaaf kun dhale maaloodha interpretationii sana isaanirraa eegamu. Mootummaadha jarri kun warra mootummaa biyya bulchu jechuudha. Yeroo sanatti aangoo warra qabu. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo godhee seexanni godhee namni wayii godhee namni du'eera yes okay investigator seeratti dhiyaata kun. Inni lammata kana booda namni du'uun qabu buqqa'uun qabu akshiniin kan fudhatamuu qabu. Kanaaf yoo teessee ilaalte wanti isaan godhanii akkuma itti ture sana aadaa itti turan sana keessaa halkan tokkotti saabaan jennee hin eegnu jijjiirama fiduuf tattaaffii godhaa jiru. Waan warri isaan duraa hin goone baay'ee godhaniiru keessumaa top leaders warri jiran kan akka Lammaa kan akka Abiyyi kan akka Central Committee OPDO keessa ijoolleen amma jiran kuni waan isaan dura namni biraan goone godhaniiru kabajaa kan argachuu qaban. Kanaaf waan kana naa godhan immoo
aadaan durisaa wajjin turee fi miseensi isaanii akkan sodaanne wanti xiqqoo kanatti agarsiisuun qabanii tapha siyaasaa gochuun qaban jennee yaannu garuu nation building keenyatti egeree biyya keenya egeree saba keenya sababa politikaa geen gochuudhaaf jedhanii yoo fidani isaanumatu balleessa because they tried waggaa 27 Ihaadig ummata biratti xireeffamee jibbamee opinionis jibbamee sadarkaa badurra ga'aniiru isa haaromsanii kaasan amma deebi'anii maaliif haaromsanii miti duris qabsoon kan gaggeeffamu jarri kun wayyaanii sabaa akka hojjetanidha gaariidha kunis adda bilisummaa Oromoo lola dhaabee nagaatti deebi'uun gaariidha lubbuu namaa gatii guddaa qabu kana seevinuu godha teenya haasofnee akkasitti yaada keenya ibsannee waan nan ibsu kana keessa dogoggorri jiraate dhaabasaa kun sirrii miti jedhameen dhaabasum namummaa gootoon taane yaadi koo ilaalamee waliin mariyannee isa sirriidha jennee isa qajeelaadha fuundura nu tarkaanfachiisu janatti fayyadamne fuundura deebi'u kanaaf opidiyoon mo'atee abaawoon mo'atee paartiin kongireesii Oromoo mo'atee kan biraa mo'atee rakkoo miti kun ummata Oromoo hiyyeessa dhumaa kana kamitti achii baafna ummata Oromoo mirgisa akkasitti dhiitame kanatti akkamitti nagaa fi jireenya gaarii akka inni jiraatu goona saboonni ollaa keenya jiraatan amma hiyyeessa baay'ee sodaata nu sodaata Oromoon asitti biyya diiga jedha isa kan akkan taane akkamitti itti agarsiif silaa transitionii kana keessa kan namni jabaatee irratti hojjechuu qabu kana akka argitu immoo rakkoon biyya sanaa hedduu jaa ta'ee fi namni rakkoodhuma xaasaadhaan baatee sitti dhufa malee furmaataan hin dhufu warra biyya sana bulchuufis yaaduu sirra jira hedduu isaanii yoo argite dhattee rakkoodhuma itti himata namni rakkoodhuma itti himata kanatu ta'e achiin lixee as lixee kan solutionii qabatee dhiyaatu nama xiqqoodha aadaan biyya keenya problem drivenidha malee solution drivenii miti isa jijjiiruutu namarra jiraata so kuni waan kaleessa gochaa turan sana kanarraan naan ilaalu boru hin godhan jedhee yaaddu oma gochuu danda'u abaawo riskii inni jedhee fi challenge qormaatan inni jedhe isa kana abaawoon immoo cichuutu irra jiraata jechuudha karaa nagaa filateera ummata akkasitti isa simateera ummata akkasitti jaalalaan isa simate kanaaf jaalala isaa maintain gochuudhaaf qabsoo karaa nagaa jiru otoo qawween kaasin otoo namanni lubbuu namaan balleessin otoo maa'inni haaloo irratti hundaa'in falmaasaa itti fufuu qaba jarreen sana gaarummaa agarsiisuu qaba beyond that saboonni naannoo keenya jiran saboonni Oromoo naannessanii jiran Itoophiyaa keessa jiran Oromoo irraa akka abdii argatanii fi akka ati sila kaaftu waan Oromoon godhu biyya kana ni fayyada jedhanii namni akka hubatuuf akka beeku gochuun barbaachisaadha. Asirratti fakkeenya tokko sii kaasu mucaan gaazexeessaa dur waliin TV keessa walii hojjedhutu naa bilbilee maallaan jedha wal beenna duru. Ani biyya sana keessatti namni Oromoo ka'ee biyya bulchuu dhiisiiti. Iddoo aangoo qabatee waa fuulduratti deemsisa jedhee takka yaadeen beeku. Amma gaafa naa biyya argu baay'ee jijjiirame naan jedhe ilaali gaazexeessaadha waggaa baay'ee waliin hojjanne. Yeroo waliin hojjannu kana deeskii tokko nani bulchaa ture deeskii maashin Zeenaa Maayikal jedhamuun bulcha isa keessatti an Oromoodhuma ilaali. Namummaa namaa fi sanyii namaa akkamitti walitti hidhanii namni yaada akka ture sitti agarsiisa jechuudha. Abiyyi Oromoo jaateef lammaan Oromoo jaateef miti amma kanaa sa'uu qabu. Lammaan dandeettii biyya bulchuu qaba. Lammaan dandeettii biyya kana baatee deemuu qaba ogummaan kan ilaalamu. Abiyyi Oromoo ta'e maaloo ta'e isaa miti amma dubbiin. Abiyyi wanti inni dhiyeesse kun saba kana hin gargaara hin fayyisaa. Mallas wanti inni dhiyeesse fayyisaa ture rakkoo kana godha. Waa'ee inni Tigraay irraa dhalachuu isaa miti. Kanaaf namni attachmentii ati eenyummaa kee wajjin qabu sanatti fiiguun irra hin jiraatu. Waan namichi dandeettii sanaan godhuudha. Kanaaf Oromoon yoo hojjate sabni biraas bolu Walaayittaan yoo dhufee Itoophiyaa bulche Sumaaleerraa yoo dhufee Itoophiyaa bulche hojii inni hojjetu sana saba kana fayyannaan namni sun kabaja argachuu qaba. Sabni isaallee itti boonuu qaba. Akkasitti kan ilaalamuu qabu. Rakkoon amma jiru hin jiraata akka yaadutti. Isa kan ammoo mala si barbaachisa. Kaansaa miidiyaanis miti kan hiikamu. Dippiloomaatikaali ta'anii waliin haasa'uun barbaachisaadha. Rakkoo biyya kanaa waliin hiikda'anii waliin dubbachuun barbaachisaadha. Fakkeenya tokko hin beeku waa'ee waraanni adda bilisummaa Oromoo Tigraay keessaan bahee dhufuu irratti illee waan namoonni haasa'antu jira.
waraanni adda bilisummaa Oromoo achi keessa bahee dhufu riiskii inni fudhate jedhanii namoonni yeroo garaagaraa kaasu. Waraana kana Tigraay keessa baasanii fiduun adda bilisummaa Oromoof injifannoo guddaa tokko. Adda bilisummaa Oromoo hagam sirnaa fi cunqursaa irratti fookas godhee akka inni qabsaa'u agarsiisa jechuudha. Waa'ee uummata Tigraay irraa dantaa hin qabu yookaan jibbinsa addaa hin qabu. Uummati Tigraay illee waraana kana simatee dabarsuunsaa ammallee sirnootatu hir'ina qaba, bulchisootatu hir'ina qaba malee akka hawaasaatti akka uummataatti jireenyi uummataa rakkina akka hin taane sitti agarsiisa jechuudha. Injifannoo guddaa kana keessatti argattetu jira jechuudha. Adda bilisummaa Oromootiif kun fakkeenya gaarii tokko. Kanaaf dhaabni kuni chaalenjii guddaatu isa mudata karaa adda addaa warratti wajjin morkitu aangoo harkaa fudhachuu fi waan adda addaa sirra dalaguu malu wanti isaan dalagan immoo aadaa dur beekanii tiriikiidhuma xixiqqoo akka tamma sila akka kaafte kana achitti kana godhee as godhee waan akkasiiti. So tokko adda bilisummaa Oromoo of eeguus qaba. Fakkeenyaaf miseensa isaatu hojii dogoggoraa hojjeta ta'e miseensa isaa hojii dogoggoraa hojjete sana ifaan baasee adabuu qaba, barsiifachuu qaba. Uummataaf itti gaafatamummaa qaba kana ibsu. Lammata warri biraa yoo sobaan ba'anii isa maqaa balleessan innis yeroodhaan deebiitti kennate dogoggora ta'uu ibsuu qaba. At the same time warra biraarraas kan eegama jechuudha. Mutual understanding karaa hunda jiraachuu qaba jedhee yaada. Rakkoon gara waraanaatti jara deebisu injira jedhee yaadu injiras jedhee inawwaala amma jiru kanaani yoo dhufe immoo yoo sun dhufe immoo adda bilisummaa Oromoo muuxannootti qaba amma kana waan nama sodaachisu miti because waraana jechuun technically yaada keeti jannaa keeti malee qawwee ati tuultee baattee miti qawwee Ihaadig agam akka inni qabuun beeka biyya sana keessatti dargin agam akka otoo qabu akka kufe beekamaadha. Qawween deebi'ee dhufa experience sana si barbaachisu yoo deebi'ee dhufe qawween waan hin dhufneef hin jiru waan ofirraa hin deebifneef hin jiru garuu still wanti nu tawwinu aadaa addunyaa kana keessa jiru namni qawwee lafa kaa'eetu keessumaa sabni biyya tokko naannoo tokko waliin jiru karaa nagaatiin waliin fixata yoo daangaan sitti cabee humnaa ol sitti dhufe immoo akka filannoo dhumaatti yeroo kamiyyuu qawweedhaan mirga isachuun eessumattuu waan dhaabbatu miti inni ittuma fufa'ee yaada. Baay'ee galatoomii dhaabasaa gaaffilee ani itti aanee yaada itti aaneen kaasa jedhee yaade hundumaa as keessatti kaafteetta. Waan guddaadha. Kanaafuu bal'inaan wanti nutti deemnu hin jiru. Fuula dumaratti taasifta waan tokko ati kaaftee duwwaa kaasuu barbaada. Addi waraanni bilisummaa Oromoo gaafa Tigraay keessa darbee dhufu Maqalee keessatti affeerraan godhamee fi keessummeessanii obbo Sibaat Naggaayyuu alaabaa ABO baatee taa'anii argaa turre namni argaa ture. Isarratti namoonni waan jedhan qabu. ABO'n TPLF wajjiniin tokko ta'ee deebi'ee immoo Abiyyi irratti duuluudhaaf jiranii wanti dubbatamu jira. Kana keessa deebinee gochuudhaaf miti waan ati kaaftee tokko jabeessuudhaaf jedheetani suni ABO'dhaaf moo'icha guddaadha. Waan jarri kun alaabaa kanarratti namoota alaabaa qabate sanarratti paartiin obbo Sibaat Naggaa gochaa ture sana suni waan jarri gochaa ture waan jarri gatii nama kaffalchiisaa ture. Jibba jarri irraa qabu sana hin beekna waan sana qabatanii alaabaa sana qabatanii waraana sana keessa taa'uun isaanii argamuun isaanii jaraaf moo'amuudha ABO'dhaaf moo'ichi sabaaf moo'icha sabaati kun waan guddaadha akka kanatti fudhachuu barbaachisaa. Egaa akkuma siin jedhe yeroon keenyas murteessaadha waan ka'uu qabu hundumaa jechuu danda'ama waan barbaachisaa ta'e yeroodhaaf kaafteetta. Isaaf immoo fuula duratti waluma argineetu yeroo adda addaa haala uumamu irratti akka haasofnu akka mari'annu abbaafnee waanuma haasofnu hin jiraata jedhee yaada. Ankaraa kootiin baay'eetti gammadeera marii goon irratti ammas maqaadhuma daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin sagalateeffachuun barbaada. Hedduu fayyaa ta'e ati siree kana naa kennuu keetii fi egaa amma dandeenye karaa ogummaa keenyaa ani dhaamsinaan guddaa qabu warri miidiyaa kun tokko bilchina guddaa nu barbaachisaa. Yoo Itoophiyaa yaanne Itoophiyaa keessa saba jiru yaanne
waan hojjannu kana bilcheessinee hojjechuun gaariidha. Namni miidiyaarra hojjetu waa balleessuufis waa tolchuufis banaadha waan ta'eef saba keenya akka inni odeeffannoo gahaa argatee murtii murteessu jabeessuu irratti ofii keenyaa jabeessinee ofii keenyaa beekumsa keenya guddisuun nu barbaachisa. Lammata rakkinoota biyya sana keessatti dhalatus akka miidiyaatti warra karaa agarsiisu warra dungoo agarsiisu ta'uun nurra jira. Warra dhaqee waan sana keessaa walitti buusee bu'aa argatu ta'uu hin qabnu. Sabni Itoophiyaa caafii tokkorraa gara biraa jiru, roga biraarraa roga biraa jiru yoo nagaa argate, yoo guddate, akka biyya amma nuti keessa dahannee jiru kanatti nama biraatiif dawoo ta'e abdii guddaadha. Maqaan uummata keenya naannoo sana jiru gaarii yoo ta'e hunda keenyatu kabajaa argata. Biyyi kabajaa hin qabnerraa maqaan kee dhaamuun kabajaa si dhoowwa malee kabajaa si hin kennisiisu. Kanaaf responsibility guddaadhaan hojjannee natti tola. Lammata wantoota seenaa keessatti darban kana akka taraaraman irratti ilaalaa waliin hojjechaa wal hubachiisaa yoo deemames baay'ee barbaachisaadha. Dhugaa dubbiif yoo ta'e aadaan dura jalqabannaan jalqabu kaasutu ammallee wayyaa'uu qaba jedhee yaada. Yeroo garii wanti nuti dubbannu jechi nuti dubbannu jechi tokko miidhaa guddaa geessisa. Kanaaf jecha keenya wayyeessuun jecha kabajaa namaa hin tuqne jecha eenyummaa saba tokkoo gadinaansine yookaan olinaansine madaalawaa ta'etti fayyadamuudhaan warra bulchuuf jiran warra jiran illee akkaataa isaan humnatti argatan bira dhaabbachuun gaariidha. Hiree akkasii waan naa kenniteef hedduu ulfaadhaan illee kabajaa guddaan sii qaba. Fayyaa ta'e Bafqaadu. Fi daawwattoota keenya qophiin keenya har'aa asuma irratti raawwata. Torban immoo ijoo dubbii biraatiin keessummaa biraatii wajjiniin amma wal arginutti bakka jirtanutti fayyaa ta'aa nagaatti.